Takkaa akkaataan jiruudhaa fi jireenyaa takkaa si hurreeyse, si daakee. Ni daakamanii beeki yeroo garii. Daakamtee hamileen si daakamtee, yaanni si daakee hurrooytaa beeki. Takkaa hurrooytee akkaataan jiruu fi jireenyaa takkaa si hurreeysee, si caccabsee. Sirra walii galtee cinqiin wal yaamtee sirratti gaafa garii namarra wal yaamtii beeki. Sirratti wal yaamtee takkaa rakkoon. Sitti oriitee si marsitee takkaa cinqii fi rakkoon, gadadoon, jiruu tee keessatti takkaa wanni akkanaa si mudatee. Miskiinummaan takkaa fuula wayi si jirjiirte. Fuulli kun si jirjiiramee yaadni fuularraan si mul'atee cinqiin fuularraan si magarte. Takkaa miskiinummaan akkasii si mudatte. Takkaa bonni dhukkuba ooyruu teetitti bu'ee takkaa dhukkubni si mudate. Qe'een si bontee takka. Takkaa yataamummaan si mudattee si huqqiftee. Yataamummaa mudattee jirtaa jiruu tee keessatti. Ijji olaantummaadha ta namni uf jala si laalu. Takkaa wanni akkanaa si mudattee. Qalbiin tee ta cabxe sun. Al-Husnaa Maqoota Rabbii keenyaa keessaa maqaa muraasa hiikkaa isaa kitaaba Li'annaka Allaah ju kanarraa Al-Jabbaar ja Ajaa'iba qaba. Jabbaar jechuun ka qalbii cabxe fayyisu, nama hamileen cabxe qoyu yoo suphu, nama akka fedhu dhabee rifate dagalee itti qabee jabeessu jechuudha. Maqaa Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aala. Mee waan as keessa jiru walumaa gad deemnee laalla. Waan ajaa'ibaa xiqqoo dheerallee wanni kuni silaa lafa bal'oo akka biyya teenyaa yoo ta'e adda mummuranii guyyaa kennanii fi qara'an. Asitti adda murraan waan muramtee haftuuf maqaa tokkicha kana xumuruuf tattaaffii goona. Ammumarraa niyyaa teessan jabeessaa inshaa Allah. Aljabbaar hal hashamatka dhuruufu takkaa akkaataan jiruudhaa fi jireenyaa takkaa si hurreeyse, si daakee. Ni daakamanii beeki yeroo garii. Daakamtee hamileen si daakamtee yaanni si daakee hurrooytaa beeki. Takkaa hurrooytee akkaataan jiruu fi jireenyaa takkaa si hurreeysee, si caccabsee. Watawaaxa'at diddaka al-kuruub sirra walii galtee cinqiin wal yaamtee sirratti gaafa garii namarra wal yaamtii beeku. Sirratti wal yaamtee takkaa rakkoon. Watakaalabat alayka al-azamaatu sitti oriitee si marsitee takkaa cinqii fi rakkoon, gadadoon, jiruu tee keessatti takkaa wanni akkanaa si mudatee. Hal ghayyara al-faqru malaamihaka miskiinummaan takkaa fuula wayi si jirjiirte. Fuulli kun si jirjiiramee yaadni fuularraan si mul'atee cinqiin fuularraan si magarte. Takkaa miskiinummaan akkasii si mudatte. Wa ajadabati amraadu huquulak takkaa bonni dhukkuba ooyruu teetitti bu'ee takkaa dhukkubni si mudate qe'een si bontee takka. Waja'alaka yutmu tabduu da'iilan takkaa yataamummaan si mudatte si huqqifte. Yatamummaa mudattee jirtaa jiruu tee keessatti. Wa ahaaxat bika nadaraatul muheymina ijji olaantummaadha ta namni uf jala si laalu. Takkaa wanni kanaa si mudattee. Ruuxuka almunkasira qalbiin tee ta cabxe sun. Qalbuka almuhasham qalbiin tee ta hurrooyte sun. Anfaasuka addaciifa hafuurri kee ka laafe sun taxtaaju ni haajamtaa beeki. Ilaa man yajburu tahashuma nama waan hurraawe qoybu. Wadducfa nama waan laafe. Ka waan laafe jabeeysu. Wal inkisaara, ka waan caphe qoybu yoo'uu suphu, san si haajamsiisaa beeki. Sanitti haajamta. Ka rakkataa rakkoo baasu. Ka dhukkubsataa fayyisu. Ka nama yaanni akka malee isa godhe yaadarraa baasu. Sanitti si haajamsiisaa beeki jiruu tana keessatti. Eega akkas taate, limaadhaa laa tata'arrafu calaa ismil jabbaar? Maqaa Rabbii Jabbaar ka ji'u kana maan barre ree yoo akkas taate? Maa isa kanaa wajji wal hin barre? Rabbii rakkoo namaa furu, ka lafee cabxe qoybu, ka nama hamileen keessa cabxe wal'aanu, ka nama yaanni isa caccabse hamilee itti godhu, maqaa Jabbaar ji'u kana barattee maa isa wajji wal hin barre furmaata argatta rakkoo tee saniif? Litujabbira bimacaaniihi rahiima kusuuraka, ma'naa isaa, hiikkaa isa keessa jirtu ta rahmataa saniin lafee si cabxe akka qoybitu. Watudammida bizilaalihi juruuhaka, akka madaa tee faashaa itti gootu, hiitu, madaa tee ta si on qalbii si madooyte, yaada si madeeyse san faashaadhaan hidhuu yoo feete, akka madaa zaahiraa hidhanitti, maa maqaa kanaa wajji wal hin barre, gaaddisa isaa jala maan jiraan? Watuhaddii binasaa'imihi, akka qabbaneessituuf qilleensa bareeda maqaa Rabbii Jabbaar kana keessa jiru kanaan, cawaasifa ruuhika alhawjaa, bubbee qillee tee qalbii teetitti si bubbifte, bubbee rakkoo ta yaadaa, ta cinqii, ta gaddaa, ta qalbitti si bubbifte san ufirraa qabbaneessuudhaaf gaaddisa Jabbaar maqaa jiru kana jala maa isa kanaan wal bartee caayaa kana maaliif hin jiraatin? Qalbuka almuhashamu kayfa tahasham? Qalbiin tee ta si cabxe sun akkamiin cabxe? Min macaanii ismi Jabbaar, maqaan Rabbii keenyaa Jabbaar ka ju'u, yajburu ajsaada wa quluuba cibaadihi, ka qalbii gabroottansaa ta cabxe fayyisu, qalbii cabxe wal'aanu, qalbii yaadde yaada baasu, qalbii dhukkubsatte fayyisu. Falceyshu fi kanafil ilaahi, caayaa gaaddisa maqaa Rabbii jala jiraatuun, kanatti amantee isa beeytee isaan Rabbi kadhattee jiraatuun, yumidduna, nu gargaara, bimaraahimi siha. Maraahimi siha jedhanii dawaa walitti godhamee gogaa namaa, qaama namaa waan dhukkubsate diban saniin akkas jedhanii. Wadamaadaati sa'aada, waan faashaa milkii namni barbaadu dawaa irratti dhawan akkasitti milkii. Wa musakkanaatil owjaa, laalaa nama jirtu akka kiniinatti fudhatan, laalaa san ofirraa wayyeessuudhaaf yoo daf godhuudhaaf, waan laalaa san daf godhu akka ati itti dhuftu itti dhuydu, caayaa maqaa Rabbii kana jira jiraatuun akka nama laalaa isaatiif dawaa fudhatee ofirraa wayyeesse akkas taate. فهو سبحانه ربين كين علم أن كسورا ستعتري عباده في أبدانهم. ربين كين نبيخ قبروتن كي يخنا wanni lafee isaa cabsu akka isa mudatu, gabroottan isaa kana wanni lafee isaa cabsu akka isa mudatu, wanni qalbii isaa cabsulleen akka isa mudatu, wanni jiruu isaa cabsulleen akka isa mudatu ni beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isaatu uume gabroottan kana. Kusuuran, caphiinsa, tatruku nuduubaha, alaamaa namarratti hambiftu, godaannisa. Gizee garii qalbi cabni garii godaannisa sirratti hambisa. Akkuma madaan qaamaa godaannisa namarratti hambiftu. Qalbi caphiinsa godaannisa fuula namarratti hambisu. Ka yaanni isaatii fi gaddi isaa fuularraa sin deemu. Wa aathaarihaa alaa arwaahihim, ruuhii isaanii irratti. Ni beeka Rabbiin keenya akka gabroonni isaa duniyaa tana gubbatti bu'ii ce'ii adda addaa keessa dabru. Wanni qalbii isa cabsu akka itti dhufu. Wanni qaama isa cabsulleen akka itti dhufu ni beeka Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Lidhaalika tawallaa jabrahaa birahmatihi, saniif Rabbi subhaanahu wa ta'aala qalbi capheensa san akka qoybu ufumaa abbaatti tahee ufumaa qoybe. Namallee itti waan tokkollee itti hin wakkalan. Qalbii gabrichaa ta cabxe san ufiif qoybe. Haala isaa akka malee ta'e san ufiif wal'aane. Wasammaa nafsahu biljabbaar jee uf yaame Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Yaa jaabira alquluubi almunkasiraa jedhanii yogguu du'aa'ii godhan. Yaa qalbii cabxe wal'aan. Yaa lafee cabxe qoybu. Akkas jedhan. Liyucallima cibaadahu, akka gabroottan isaa barsiisuuf, annahu huwa alqaadiru, dandayaan Allah, alaa jabrihaa, lafee cabxe ka qoybu, qalbii cabxe ka wal'aan Allah jechuu barsiise. Fayaltaji'uuna ilayhi, akka gabroottan isaa gama isaa irkataniif jechuudha. Inkisaaraatul hayaati kathiira, jiruu tana keessatti qalbi cabni, caphiinsi jechuudha. Caphiinsi jiruu duniyaa tana keessatti nama dhufu bifa hedduu qaba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin caphiinsa akka malee jalaa Rabbi nu haa baasu. Caphiinsi gabricha kana mudatu duniyaa keessatti bifa hedduudha. Haadisun tatakassaru fiihi al'idhaam, yeroo garii haadisa makiinaadha, rakkoo taraafikaa ilma namaa kana kararratti mudattee namtichummaan ganama fayyaa manaa ba'ee lafeen isaa horrooyte. Kunilleen capharraa tokko, Rabbi nu haa lagu. Ihaanatun tatahaxxamu miha nafs, xiqqeenya, tuffii namni tokko si tuffatu, tuffii qalbii nama cabsitu. Masii galee ilaalcha hamaa namni waliif qabu ka qalbii nama cabsus, qalbii cabsi kunis caphiinsarraa lakkaa'u. Mataa gassi cabse nama keessatti, fuula namaa duratti, bakka ati bobbaatee galtutti tuffii namni tuffatu, jechaan gochaan namarra dalagu qalbii nama cabsiti, tunilleen capharraa tokko. Faqruun tanhanii ma'ahu ruuhu, miskiinummaa mataa gad nama qabachiiftu. Miskiinummaa, hiyyummaa ruuhii gad nama qabsiiftu. Tunilleen capharraayi. Capharraa harraa hamaati namni waan nyaatu dhabee jiru tana keessatti. Mataa isaa cabsuun capharraa tokko. Maradun tanhaaru cindahu alquwa, dhukkuba, Rabbi nu haa lagu, dhukkuba si mudatee jabeenyi kee hundi, humni tee hundi zeeroo taatee hammaama dhayxee deebi'uun yaada si ta'e yoo namni si gargaare malee. Tunilleen caphiinsarraa tokko. Cuqdatun tuhaasiru xumuuha, gufuu guddina kan kee sakaaltu. Ni beektaa dubbii kana? Guddina ati barbaaddu sakaalliin karaa kanas si sakaaltu. Xaxaan adda addaa ta guddina kana si dhoorkitus caphiinsarraa tokko. Ruhaabun yakhniqu afuwiyyatak, sodaa hamtuu namni injifatuu hin dandeenye ta huutee si qabdu, akka ati akka feetetti hin sossoone huutee si qabdu, waan si sodaachisu, bobbaagala gabbaatee galuu, deemtee hojjetatu lubbuma teetu si sodaachisa. Tunilleen capharraa tokko. Kurhun tatamarradu ma'ahu ahaasiisuk, waan ati jibbitu yoo dirqisiinsa adda addaa kan namni si dirqisiisu, kan miirri kan kee tuqamu. Zuruufun, akkaataa jiruu fi jireenya jiruu hadhoytu, tajcaluka tunakkisu ra'saka, mataa isa cabsitu. Kun hundinuu caphiinsa duniyaa tanatti ilma namaa mudaturraayi. Wabiqadri haadhihi linkisaaraati, wanni ati beekuu qabdu kana hunu hanguma wanni sitti qalbii si cabsu kun guddaati, tatafattahu abwaabu samaa'i, hulaan samii sii banamti. Ati hogga san dachii qofa laalin. Rakkoon kun kan sitti mudatte dachirratti. Rakkoon tun kan sitti si mudatte lafarratti. Lafa, warra lafaatu si miidhe malee warri samii si miine. Warra lafaatu hulaa si cufate malee samiin hulaa sitti hin cufate. Hoggaa ati bifa kanaan marfamte tatafattaxu abwaabu samaa'i, hulaan samii sii banamte. Bidamaadaatiin maal janiini kun ilaal, waan damaadaatiin rahmaa janii, waan madarratti dhawan, qalbii lafee cabxerra dhawan, lafee cabxeen hidhan ni beeytamii, gubeensa lafee cabxeen kaban, akkasitti rahmanni Rabbii dhufee lafee cabxe san si kaba, lafee cabxes hidhee, qalbii cabxes dawaatti godhee si fayyisa. Wa mujabaraatil wud, waan namaa qoybu tajaalalaa. Kam min yatiimin takassara nafsuhu, meeqa yataamaan qalbiin isaa cabxe, qalbii isaa cabsite nazratu saahibihi mutaqaxirisa. Namni uf tuulu, namummaan ati wajji jiraatu tokko ollaa ta'uu danda'a, saahiba ta'uu danda'a, uf tuulinsi namtichi kun namarratti uf tuulu yataamaa meeqa qalbii cabse, qalbii isaa akka hin fayyine godhe. Walowla aljabbaar, odoo Rabbiin capha namaa wal'aanu jiraatuu baate, latahaxxamat nafsuhu lilabad, silaa nafseen namtichi sanii umritti daaraa taate, ol hin kaatu. Namni immoo yeroo takka si tuffatee jecha, namni si cabsuu yaade jecha immoo Rabbiin si cabsu. Yoo Rabbi si cabse qofa dubbiin hamtuun. Waman yuhinillaahu famaa lahu min mukrimin. Nama Rabbi isa xiqqeesse namni si guddisu hin jiru. Nama Rabbi guddise immoo namni xiqqeessu hin jiru. Mala sitti dha'uun ni mala, tooftaa godhuun ni mala, ijibbaata sirra godhuun ni mala, amma homaa sin godhu. Jabbaar qabda ati, jabbaar caayaasaa jala jirti. Wa kam min daciifin, heddu namni laafaan, safa'atuhu alhayaatu, ta jiruun isa kabalte. Jirullee nama kabaltii beeka, si dhiittillee beeka, kabaluu qofaa. Masii galee, heddu namni laafaan jiruun kabalte. Biyadi ahadil aqwiyaai, harka nama jajjabaatiin ka jiruun isa kabalte lakkoysan qabuu beeka. Lowla aljabbaar, odoo Allaha jabbaar jiraatuu baate, ka lafee namaa qoybu, ka qalbii namaa suphu jiraatuu baate, ladhalla, silaa namtichi sun akkasuma itti fufa, munhani ra'si xuula alhayaati, akkuma mataa cabsetti silaa jiruu isaa guutuu fixa. Laakiin Allahatu jira. Yeroo takka cabxee jecha umriin cabxu, yeroo takka qalbiin si cabxee jecha umriin sin cabxu. Yoo ati jabbaar qabaatte Rabbi si wal'aana. Wa kam min faqiirin, heddu namni miskiinaa hiyyeessi, adhallatuhu, daranuu isa xiqqeessite, kalimatun qaalahaa lahu ahadul athriyaa. Namni dureessaa tokko, namni harkaa waa qabu tokko, jechi hamaan inni hiyyeessa kanaan je'e heddu hiyyeessi jecha akkasiitiin qalbii cabe, kan namni qalbii isa cabse jechuudha. Inni immoo rakkooti isa oofa, akka itti beelawaan nyaatu ka quufuuf taajjaba jedhan. Namni beelawa akka itti nyaatu namni quufa qabu ni jajaa jedhan. Namtichi kamii waa nyaata jee, inni immoo ofii quufa qaba. Miskiintichi kun bakka malee dhaabbatuudhaaf yoo waa'uu jecha malee afaan isaatii bahuudhaaf, namni waa qabu waa je'eeni jecha lafee nama cabsu, ka qalbii nama cabsu. Nama meeqaatu waan akkanaa mudate. Lowla aljabbaar, odoo Rabbiin keenya jabbaar, ka nama laafe jabeessu, ka nama caphe qoybu, ka lafee cabxe kabu, odoo inni jiraatuu baate, sila labaqiya tilka alkalima, jechi gaafa hiyyumaa siin ja'an sun, wasmatan, alaamaa taheeti, yucayyaru bihaa xiilata umrihi, umrii tee guutuu silaa waan saniin si tuqan wajji jiraatta. Laakiin Rabbi akkasii sin dhiifne, gadaa tokko waan san dabarsite achi keessaa si baase, waan siin ja'an san keessaa Rabbiin si baase subhaanahu wa ta'aala. Yujbiru lkasiir, lafee cabxe qoybu, qalbii cabxe wal'aana. Wayusaacidu daciifa, laafaa wal'aana Rabbiin, laafaa gargaara. Gadaa tokko laafinni namar dabruun ni mala. Umrii laafa jechuu miyati. Gadaa tokko qalbiin si cabuun ni mala. Umrii qalbiin si cabxi jechuudhaaf jabbaar qabda, Rabbi irratti hirkadhu. Akka capheen hin hafu namni, akka gatantareen hin hafu, akka kufelleen hin hafu. Ni fayya namni guyyaa tokko. Heddu namni bakka mali laalee kalaas kun kutee as hin deebi'u jedhan jirutti deebi'ee namni itti haajame lakkoofsa hin qabu duniyaa tanarra. Masii galaa. Jiruun duniyaa faraqaadha. Jiruun gara gaggalti, bakka takka hin teessu. Nam tokko ha fayyaa dhabelleen umrii fayya dhabaan hin ta'u. Ha hiyyoomilleen umrii hiyyumaan hin ta'u. Ka kufelleen umriin kufu, ka jabaatelleen umriin jabaatu, ka qabaatelleen umrii qabaataan ta'u. Guyyaa tokko dhabuutu mala. Guyyaa tokko humniti sun sirraa deemutu mala. Jabeenyi sun sirraa deemutu mala. Furmaanni kanaa maali? Gaaddisa caayaa aljabbaar jiru kana jala jiraatu. Rabbii qalbii cabxe wal'aa. Ta lafee cabxe wal'aa. Ka nama hamileen isaa cabxe hamilee itti godhu. Ka nama abdii kutate abdii itti godhu. Isa kana jala jiraadhu. Wayarfa'u min sha'ni sagiiri, nama xiqqaa ol fuudhu. Wayuqaddimu almuta'akhira, ka booda jiru dura godha. Ka silaa boodarra jira jee namni ilaalu gama duraa godha. Tatadammadu rahmaatuhu jiraaha nufuus, ni wal'aanti, dawaatti gooti. Rahmanni Rabbii madaa qalbiidhaa ka wal'aanu rahmata Rabbiiti. Akka namni madaa qaamaa dawaatti dibee taan faashaatti godhee taan wal.